Hin sodaattaa ree? Hin sodaattaa? Hin sodaattu? Yoo si tumte ofirraa qabi. Anillee sirraa qaba. Si galee? Namni amma dhufee osoo taa'u jiru waan biraa dalagaa. Tattaa'u jiru na fakkaata. Yaa akii meetu ni abboo ma Sababa kanatti jaarti isaa biraa deebbani. Tamam? Kottu ol ba'i. Eessa ol kaati dhiisi haa teessu. Haa teessu dhiisi. Nagadhi isii koo. Harkaan Har tokko hin deemtan gawaan isin taati waan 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 fiddeef naa himtu. Harkaan gattaa egaa. Harka keenya nagadhi isii ayyee. Maal goota mana dhiira jaartii qabuuti maal gootaati? Gattaa yaaki maal ta'a? Waan dalayda mana dhiira jaartii qabuuti maal dalaydaati? Naaf himi dafii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan? Bakka isin jirtan hunda nageenyi isin haa baatu isin jecha assalaama gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota keenya fi hordoftoota keenya. Baga jiraatanii sodaatni sodaatni abshiir abshiir anas bira jiraata akka sodaatin. Jaartii taatee akkam sodaatta? Ta'uu deemtaa? Kabajamtoota keenya irra boombii kana gadhuusu deemne jechuudha. Wanti akka itti boombii dhumnu akkami? Akkuma beekamu torbee kana waan xiqqoo nu mudate quba qabdan jechuudha. Akkuma beekamu Caaltuun mana hin jirtu baatee jirti mana. Inshaallah rabbi yoo jedhe inshaallah walitti deebi'uun namni ilma wal lola erga wal lola illee ammoo walitti deebi'uun namaan oolu. Kanaafuu har'a piraankii boombii dhoosu kana faayoo irratti hojjechuu deema jechuudha. Piraankiin kunis maal hojjettan? Mucoo tana ammoo faayoo mara piraankii dalaguudhaaf as fide jechuudha. Iddoo kana fide fuudhuu eddaa akkana hin jenne. Ani yaani piraankii irra dalaguun malee waan biraa waa takka dalaguuf hin miti. Aslaan kunoo kaameraa argu jirtanii nan shakkinaa isin jedha. Kaameraa kunoo kaameraa isin qabnee isin dubbachuu jira. Waan biraa wani dalan hin jiru. Mucoon ganaa xiqqoodha daa'ima xiqqoodha. Isinii galaame yeroo faayoon dalagaa irra dhuftu jechuudha. Kaameraa kee dhuunfadheeti akka mucoo tana walii waa wayii dalagaa jiru fakkeessine jechuudha. Faayoon duraa sammuu isii xiqqoo tuqamaadha maraattuudha. Har'a balaa gaa buufti waa isin jettume hanga xumura sagantaa kennan nu hordofaa affeeraa keenya walumaa ilaalla. Kana dura isinillee piraankii tokko narra dalaganii jechuudha. Sabboontu wajji piraankii badaa wayii narra dalaganii baay'ee tokko aarii jira jechuudha. Kaameraa dhuunfatanii waa an haasa'u narraa baasuudhaaf waa baay'ee ana erga an haasa'ee ka'ee booda piraankii illee jedhanii osoo natti himni faayoon gadhiifte jechuudha. Amma harka san irraa kafaluudhaaf amma dhufee jira jechuudha. Mucoon boombii dhoosu ta'e isii argatan jechuudha. Dhugaadhaan hin fuune beekadha. Na arrabsinaa ammoo. Fuudhuu sun ta'an piraankii irratti hojjechuudhaaf as fide malee waan biraa irra yaadeetii miti. Maqaan isii Bariitee jedhamti. Akkasii isin jedha kabajamtoota keenya yeroo faayoon alaa ulaa banattutti an kaameraa qasii qopheeffadheetiin eegaa waa isin jettu ammoo hanga xumura sagantaa inni hordofaa affeerra keenya piraankii har'aa kun ani hin beeku takki miidhaa guddaa fiduu danda'a. Waan fidu hunda dhufu hunda yaani yoo faayoon dhuftee nu lolte hin sodaattaa ree? Hin sodaadhu malee. Hin sodaattuu? Hin sodaadhu waan biraa dalagu jira biraan kumaaf malee. Kanaafuu kabajamtoota keenya kun isii irraalee dhageettanii jirtanii mucoon asla mucoon xiqqoodha daa'ima waan biraatti hin fudhatinaa jechuu kiyya isin. Amma isin yoo barbaaddanii ajiin waan biraa dalagu jiraa jechuu dandeessanii Caaltuu manaa baafatee ta biraa bakka isii filatee jechuu dandeessanii laa waan akkasii. An dhugaan yoo fuudhellee an dubartii nikaa godhadhu malee hin fuudhu. Kun yaani amala kiyya jechuudha. Kanaafuu kabajamtoota kiyya hanga xumura sagantaa nu hordofaa affeerraa keenya har'a piraankiin kun maal akka fakkaatu walumaan ilaalla. Baay'ee. Kabajamtoota kiyya kaameraa kiyya kana dhufadhee jira jechuudha. Faayoon amma dhufuudhaaf dhiyaatee jirti. Yeroo isin dhuftee waa isin jettu hanga xumura sagantaa kennu hordofaa affeerraa keenya walumaan ilaalla. Piraankii har'a kan qiyaamaa buusu kana qiyaama ajaa'iba buusa jedheetii yaada nu hordofaa. Ayyee hojii akka? Bareedaadha. Hojiin bareedaadha. Jiruu maal fakkaata? Jiruun bareedaadha. Dhiyoo biyyaa dhuftes? Turre dhammaan dhufe. Ayyoo jiruun akkam ka biyya biyyi maal fakkaata? Biyyittillee bareedaadha. Bareedaadha. Ayyee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee. Bareeddu jedhama. Biyya amma akkam silaa osoo itti galanii bareedu? Bareedaadha biyya. Bareedaadha. Akka hin galle jennee illee yeroo baay'ee yaadaa turre. Maal? Gattaa egaa maal? Gattaa'i. Maa maa nurra dhaabattanii? Eenyu namni kun? Eenyu? Yaani ija tiyya moo? Dhuguma namaatu as jira. Laa sheexana jira gattaa. Nama jira maa akkam godhatu isa gattaa egaa deemi maal? Kunoo namni inni argu jiru kun maali? Nama argite amma gattaa gattaa maa maa iyyita? Wallaahi gatiin ta'a. Manni kun abbali. Ayyaa akkamii? Karaa min dhufte? Asumaan hin dhufe. Laa gattaa yaa akii gattaa. Leeshiin gattaa. usmee. Dura na gaafadhu sin jedhee bar gattaa. Eessa beektan jedhas? Obboleettii gattaa. Gattaa dura. Maashaallah obboleettiin tantee yoom dhufte biyya tana? Ati narraa usammaan tana. Anaaf atiitti wanti akkan jirtu usati. Tama dhageeffadhu gattaa isin gattaa sitti hima. Sitti hima gattaa isin jedhee. La hin ta'u. Bakki gattaa hin jirtu mana kana. Tasgabbaa'ee gattaa na kaballaan gaazexeessa kaayuu diddeet. Kabalaan. Kabalaan. Ajaa'iba qabdaati. Hayyee akkami mee maaltu jiru? Akkasii haadha harkuus. Hayi. Akkamii akkamii akkamii. Nagee ol gaafattanii kuftanii yookaan guyyaa kana dheeraas keessa ol tentaltee yookaan ulaamtutti qollafatteeti. Qollafatteeti? Yoo qollafadhe maal qofa? Abbalee isaa dhufteeti. Asumaan hin dhufeen. Yaa kee mucaa. Eessa beeyta mana kana? Wayni beekaa. Yaa kee mee gattaa abboon. Hangam takkee wal bartanii sifi gurbaan kun? Turre jira. Gurbaan kun jaarsa namaa akka ta'e wallaalte. Yaa kee gattaa isin jedhame ati jalaan dubbatin. Haa dubbatu. Dhageeffadhu. Maal dhageeffatti? Lakaan caaltuu ari'attee dhalaa biraa mana fudhachuu eegalte sababa isiin lakaan caaltuu manaa baate jechuu akkasimi osoo caaltuu mana kana jirtu dhalaa mana kana fudhachuu waan hin dandeenyeef caaltuu ari'ite jechuu amma sababni caaltuu ari'iteef naa galee jira wal bravo. Yaa la atama dhagee iyyaan abba mucaa irraa gattaa ati gattaa. Leesin gattaa. Karaa iyyiin kan nutti iyyiin. Jaarsa namaatti rabbi siraa galche. Jaarsa namaatti hin beektu. Akka jaartii qabsitti. Yaa akki gattaa isin jedhama. Jaartii lama qaba. Takkaa miti. Kun lama dhiisi kun alaqaa gattaa isin jedhama. Gattaa deemi. Ati gattaa warraan tan. Ta'uun gattaa. Hin ta'u. Ansi neenyu. Wallahi meera illee sin dha'a akka mammaan tanaan. Hai. Namni dhugaa dubbate. Dhoosii barbaaddeeti. Mucaan keessummaadha keessummaarraa afaan qabii isin jedhama. Keessummaa fi inni beeku dhalaan dhiiraa hojii akkamiin mana qollafattee teessi mana jaarsa namaa akkamiin mana qollafattee teessi dhiiraa wajjin. Osoo jaarsa namaa ta'in sirraa eebii miti inta sirraa fakkaatu akka inni. Jaarsa namaa osoo hin ta'in osoo nama fedhee mana dhiiraa qollafattee hulaa meeqa hulaa takka lama sadi. Maalitti quba akka jaarsa. Hulaa sadi fayyaa akkamitti cufattee teessi dhiirtiin qaafattu xiqqoonne. Hulaan banaa jirtimi. Ana amma qulqulfii banne banee seenne. Maal rakkoo qabalee tattaa'u jira isaan bira jira. Ekkana jala seente. Jala maal godha tattaa'u jira. Garaa isaa jala jirta mana jechuun waliin maramuudha bara. Yaa akii amma qallaa akkana hunda wannummaan waan hin barreeffamne kan dubbisuun isin jedhama maal argite akkana iyyaata nuti. Ati laal gisee hunda nagumeef godhuu barbaade ayyee. Sadaffaa godhachuu barbaadde moomcha. Amma hoo maal. Moo ilma namaatti taphachuu barbaadde. La amma maal agartee bara wanni ati argite amma akkana xaxanuu jiraatu maal akka. Kun akka bashoo wanta siixan tattaa'u jirtanii kanaa achi maaliin barbaade reen? Taa'u jira mucaan maal mee amma nu waa dalagu argite moo? Namatu waa sin jedhama. Ani waa dalagu keessan irraa nan galchu. Tamam. Gaafa dhalaan mana dhiiraa seentee ulaa sadii qollafattee dubbiin badde. Tamam. Dubbiin badde. Dubbiin badde. Ni atama hojiirraa dhufu jirta. Feetanii dalagaa shakkii qabu san. Hojiirraa dhufu jirta. Mee huccuu kana ofirraa baasi gattaa itti tasgabbaa'e. Eenyu ni dhageeffa eenyu jedhiiti taa'ite na gaafadhu eenyu akka taate ganaa si himaa gara. Eenyu akka taate ganaa naa hima. Ee ganaa si hima eenyu akka taate. Walla naan himin argutti hin jira kun eenyu akka taate. Obboleettii yoo taate naamusaan gisee dhuftee nageessi gaafattee naamusaan achi teessi. Tamam akka bashootti garaa kan keessa seentee hin teessu. Garaa jalaan jira amantiin. Kunaa jalaan jirtu abbalii. Amantiin jira malee garaa jalaan jiru garaa jalaan jiru. Ati keessummaa kabaji. Meeraa faajeeti abbalii. Eessa baay'ate isa kana? Maalittiin beekaa armaan bare. Maali ati wasaqni kana? Qoy ati maali dhalaa akkamii ati? Mucaan arasi. Astaghfirullah. Dhiira akkuma barte jala deemtaa? Hee? Moo si bitate? Yaa gaatama hin teetamu ta'e. Haa si bitate? Hin teetamu ta'e. Maal bitaa? Bitee fidde walma namaa. Bitee dhiisee maaluma sinaqi taa'i nagaa. Maallaqsi kafalaan ta'a? Taa'i nagaa. Lakaan. Gujii mukarteetti kam dhiira illee deemta? Deemuu danda'u. Mirgasi. Wal barraqa. Wayi. Ahaa wal barreetteeti. Jaarsa namaa irra deemte jechuudha. Jaarsa akka qabu. Osoo jaarsa namaa ta'e dhiira illee maal gootas lan? Osoo jaarsa namaa ta'e akka lees dhiira illee deemta. Lees dhiira illee deemta. Qaaniidha kuni. Yaa kee ati mamaa iita. Lakaan yaani jamaa barbaadaa jedhanii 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 jamaa kaa. Uff. Mataan gara gajjii gattaa. Abbali. Ana sisin kella faayu rage. Kayyoo feeti. Yoo feeti waan fedhe gooti. Waan feeti godhi yoo feeti narraa ustu. Bakka kana gattaa. Hayya deemi gattaa. Deemi gattaa sin jedhe. Na qablita. Kallattiin jira guu kan na laalte. Lakka maraatu si fakkaadde moo? Fayyaa kam si fakkaadde? Maalitti beeka? Kuma dhufteen lola eegalte maraatu laata maalitti si beeka? Aha maraatu illee taatu hin beektu. Qoy an kasin jedhu. La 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 ati akkana beekta. Mana maraataa siin taama mana namaa siin taana. Jala usati. Ati akkana beekta. Lakaan akkamittiin beekaree? La akkana beekta. Dhalaan dhuftee jaarsa fayyadee naa seenti. Ani amma ol dhufee maal akkuma nama waan takka qabnetti ol garagalee diriirfadhee si ta'a. Akkasi. Osuma itti jaagartu. Eenyu akka taate isii taa'i nagaa hin jedhu. Yaa Rabbi sattarni sattarni yaa Rabbi dhalee akka taate Rabbi addunyaa irraa dhabamsiisu. Mana namaa diidan isin. Takka dandeessi dhala jiru nama hunda laate. La gattaa isin jedhee gattaa nagaa. Akka intala maa gattaa. Hin taa'u ara taa'uun hin jirtu na bira. Hin teetu. Dhaabbata mannaa. Hin teetu miree. Kalas baay'ee hin teetu. Tayyib. Kalas. Naaf himi. Taa'e akka namatti. Kun akka namatti taa'e naaf himi. Gattaa'e akka nu seennu taa'e na gaafa. Akka isin teessanitti taa'e si gaafa. Ee akka nu seennu taa'e na gaafa. An taa'e isin akka isin teessanii kun namaaf galutti hin jiru bara akka isin teessanitti taa'uudhaaf. Naaf himi amma. Siif galutti hin jiru. Dhaabbata mannaa himi. Yaani si taa'e. Dhaabbata mannaa himi dubbillee natti hin dheeressin barbaadu dhaabbata mannaa himi. Inni yuusu. Dhaabbata mannaa himi. Gattaa'e. Gatteetu malee siin himu. Maal maraatu si fakkaatee maa kofalta? Yaa kinuutu ni hima. Dhuftee lola eegaltee maalitti hin beeku maraatu illee taatee fayyaa taate maalitti. Mana maraa taatee bantu mana namaati. Dhuftee nagaa nu gaafachuu qabda. Dhuftee lola eegaltee maraatu na fakkaatee maali bara. Maali isin? Maali isin? Qoysi maaltu akkas godhe? La wannummaan akkana waluma seennan ibidda si qabee uu jechaa ol deemtuufi. Yaani atamma yoo dhiira biraa wajjin ala gabbaatee karaarra deemtee maara yoo jette waan biraa dalagaarte jechuudha. Yaani tantee mataa jechuudha. Dubbiin taalaatiif tamanaa tokko miti dhaabbu. Hulaa sadi fayyaa isin cufamee jira bara. Sun raarragaa miti. Dhalaan takka wayis mana dhiira jaarsa qabuu dhiisi. Ka jaarsa hin qabnee fudhatee akka bitee si dhalaan. Maqaa keenya nu gaafa jirtanii bara akkatti warra akka keessan maallaqa isin akka falti dhiirti. Hee akka namatti akkam dhalaan dhiiraalee deemti. Namni ammoo dhufee osoo taa'u jiru waan biraa dalagaa tattaa'u jiru na fakkaata. Yaa akii meetu ni abboo ma. Sababa hojjetti jaarsi isaa biraa deebbani. Tamam. Kottu ol ba'i. Eessa ol kaati dhiisi haa teessu. Haa teessu dhiisi. Nagadhiisi hiikoo. Argan Kan tokko hin deemtan gawaan isin taati waan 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 fiddeef naa himtu. Argan gattaa egaa. Inni teessa moo teessu gattaa egaa. Gabbai. Hiikoo harka baati miti hiikoo. Maal? Nagadhiisi. Kan takka hin baatu sababa sababaati mana kana fiddeef bichaa kanaa himtu dura. Kana Tamam. sitti Wayii dura gad dhaabbadhu kan maratte. sitti maa qabu. Dura gad dhaabbadhu Maal kaa. jecha? Dandaabbadha dhaabbachuu beeku akka dhaabbadheen beekne hiikoo. Maal ta'uu deemtee? Jawaar mana deemtu kaa. Allah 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 waa gubadhee waa gubadhee. Yaa Hiikoo mijaate na duraati. Waan xiqqoo jala taatee akkana maqaa maqaa namaa arrabsuu deemti. Yaa akii gattaa kan nuti iyyini mucoon dhageeffatu. Hayyee. Miciyyoon hayyee miciyyoon. Si haa muci ta'e jiru. Hiikoo narraati. Sitti maa dhageeffatu muca dhageeffatu qofa sitti maa. Yaa akii mucoon dheengadda baarraa dhufte. Sii galaami. Saniifuu bahararraa mana galfa. Dhageeffatu. Mucayyoo walillee hin beeynu. Karaa kanarraa argee sii galaami. Haga an jaartii qaba. Haga jaartiin jee dhuftuufi. Koo mana as taa'ee jedhee fide malee. Waan biraa wanni walii qabnu illee hin jiru. Waa takka wanni yaani aniif si walii honnaa jennee hin jiru. Harka keenya nagadhiisi hayyee. Maal goota mana dhiira jaartii qabuuti maal gootaati? Gattaa fi maal ta'a? Maal dalayda mana dhiira jaartii qabuuti maal dalaydaati? Naaf himi dafi. Harka keenya nagadhiisi. Maaltu kana kana. Hiikoo nagadhiisi ati beeku si beeku. Caalaa barbaade na jalaa hiikoo. Mijaajila mana jala baatee hiikoo nagadhiisi. Gattaa egaa. Eessa deemu? Intu taa'u. Taa'uun intu sangaa maal isii taate isii garsiisu maqaan dhalaa hundaa barreessite tuli. Barraa bani ulaa tanaati. Abada gattaa. Gattaa. Hin jirtu gattaa lafa dharraa bani. Abada gattaa. Dharraa bani ulaa dharraa bani armaan tiban tana tana.